Waliin haasa'uu danda'a, gaaffii Oromoo sharafaa jedha. Lakki, gaaffii Oromoo hin sharafnu nuti. Dhaloota jiiledha. Nuti dhaloota Abiishee irraa argedha. Nuti dhaloota Jeneraal Waaqoo irraa argedha. Nuti dhaloota 1991 Leencoo faarraa argedha. Nuti dhaloota 2018 Jaawaar faarraa, Baqqalaa faarraa, Daawud faarraa argedha. Nuti dhaloota jiile. Jiilaa moo dabeessa bitu dhiiroo? Jiilaa moo dabeessa bitu? Dabeessi loleen argine, dibbeessa qawweetiin beeku, dhiiga dhan argine, hin sodaata fagootti. Kanaafuu sossobdee hin sodaatiin, homaan taatuu jettee yoo fidde jagnoomsuun ni danda'ama. Jiilaan garuu itti dhiigee itti cabeetu arge. Homaan taatu, hin sodaatiinii jennaan beeka, goyyomsuu hin dandeessu. Kanaaf nuti dhaloota jiile, gaaffii sabaa sharafuu hin dandeenyu, keessumattuu impaayera Itoophiyaa kana keessatti. Yeroo hundumaa nagaatiin gaaffiin Oromoo deebbii akka hin arganne dhaloota jiilee arge nuti. Gaaffii Oromoo hin sharafnu, sharafuus hin dandeenyu. Mirga abbaa biyyummaa Oromoo irratti yoomiyyuu taanaan negotiate hin goonu. Yoo kun immoo osoo nuti hin dhukaasiin balballi isaa banaa ta'ee nagaan xumuranna ta'e, nagaatiin xumuranna. Kan kanarraa hafe strategic retreat yookaan malaan duuba deebi'anii karaa biraa immoo nama marsu, yeroo hundumaa plan B qabatanii dhufani. Waraanni Bilisummaa Oromoo yoo plan A dide, plan B, C, D hanga Z'tti qaban shakkiinaa jechuudha. Hanga Z'ttuu ni qaba. Kanaaf marfamuu hin dandeenyu. Kanaas of nu qawwee hidhanneeti. Jiila kaleessaa qabna. Uummata Oromoof kanuman dhaama. Uummanni Oromoo qaaniirra hin jiru, akka malee qaana'ee osoo hin taane akka ajaa'ibaatti falmataa jira. Nama haaraatti ta'etti haaraa ta'uu danda'a malee, uummanni Oromoo inni wareegama sana keessa jiru, wareegamicha kaffalaa jiru, uummanni Oromoo inni har'a bakka jiru hundumaatti Waraana Bilisummaa Oromoo kuma kitila kana bakka jirutti sooree hidhachiisee bobbaafataa jiru kun siyaasan dandeessanii, siyaasan dandeenyu. Har'a nuti koddaan baannu, eeleen baannu, dugdarraa galaan qabnu. Sabni Oromoo siyaasni galeefii jennaan Waraana Bilisummaa Oromoo waraana guddicha, waraana humna Oromoo gitu akka inni ta'uuf ijaare.